بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، دعوتوتا تينا كبجمتوتا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fedha Rabbii kennaatiin walitti deebine jirra. Yoo Rabbi fedhe irraa ahkaama i'tikaafaatirraa dubbatuu deemna. Kurnan as deemu kun kurnan booda ji'a Ramadaanaa waan ta'eef, waan gaggaarii babbareeda kurnan booda Ramadaanaa keessa dalagamurraa tokko i'tikaafaa fi waa sadaqatu halkan dhaabatu san keessa i'tikaafa dubbannaa. I'tikaafni inni maal inni jechuu fi naamusa nama i'tikaafa taa'urraa eeggamu, dhiira ta'ee dubartii ta'ee namni tokko i'tikaafa yoo ta'e naamusa maalitu isarraa eeggama, maal hojjetuu qaba, maalirraa dhooggamaa, i'tikaafni illee maali jechuu. بسم الله الرحمن الرحيم. الاعتكاف لغة لزوم الشيء وحبس النفس عليه. اعتكاف جتون akka afaan Arabaatitti waan tokko qabatu, lubbuu ufii irratti hidhanii waan sanirraa buqqa'uu dhabuu i'tikaafaa jedhaniin. Akka shari'aa Islaamaatitti i'tikaafa jechuun المكث في المسجد بنية التقرب إلى الله تعالى. Masjida keessa turuudha. Hayni turan kun ji'aan, waggaan yookaan daqiiqaa fi sakandii waan lakkaa'amuun qabu masjiduma keessa turuudha. Niyyaa Rabbii kennatti dhiyaatuutiin niyyatee, namtichi kun waan ibaadaa ta'eef ibaadaan niyyaa malee hin taatu, niyyatee masjida keessa tura. Inni immoo i'tikaafa jechuun kun gurguddaa ibaadaa, waan babbareeda gaarii ibaadaa keessa jirurraa inni tokko. إذ بها يحيا القلب. Ibaadaa i'tikaafaa kanaan qalbiin namaa jiraata, lubbuun namallee qulqullaahee, gabrichi karaa Rabbii isaatiin Rabbiin adda bahee Rabbii isaatitti maqata. Qaama isaatiin duniyaa isaa keessaa bahee sa'aatii yookaan guyyaa haga murtaa'eetiif ibaadaa Rabbii isaatitti qulqullaaya. Kana ibaadaa i'tikaafaa jechuun isa kana. I'tikaafarraa yoo haasofnu, ahkaama isaatii fi aadaaba isaatirraa tokkoffaa, i'tikaafa jechuun masjida keessa turuudha jenne. Niyyatee namtichi halkan taa'e, guyyaa taa'e, masjida keessa taa'utu i'tikaafa jedhama. Lammaffaan, i'tikaafni sunnaadha, waajibaa miti. Yoo abbaan nadrii faa ofirratti godhee waajiba godhe malee inni sunnaadha. Sunnaa babbareeda nabiin keenya irra turan irraayi aga gaafa duniyaa tanarraa deemanitti i'tikaafan dhiifne. فعن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم، عائشة مال جتياتي من النبي كنا، أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله. نبي كنا اعتكافة آجت كرنم بودا جاء رمضان حقا قاف الدنيا تنرى دؤت. رواه البخاري ومسلم. وقال الإمام الزهري رحمه الله تعالى: عجبا للناس، إن أجائبا الراجفة جدان أمة إسلاما كإعتكاف إيسا، وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم. اعتكاف نبي كن هجة كأما اللي إيسو garuu eega gaafa Madiinaa galee Rasuulli Ramadaana sagaltu isaanirra naanna'e, saglanuu i'tikaafan dhiifnee i'tikaafa taa'a haga gaafa du'uutittiya. ثالثا، يبدأ الاعتكاف، اعتكاف من جلقبا نما اعتكاف تاء كرنم بودا جاء رمضان كان الراجع يوم الراجل قبا قبل غروب شمس ليلة 20 من رمضان، هذا أدوني بلتي 20ffaa ji'a رمضان hin gaafa bultiin jiini Ramadaanaa 20 ar'a jedhan, osoo aduun hin lixin dura namni kurnan boodaa i'tikaafa taa'a jedhe i'tikaafa taa'aa jechu seena. Asrii boodarraa seena haga aduun hin lixin, kurnan boodaa i'tikaafa taa'e jechuun akkasi. وينتهي, eessatti dhumammoo? Gaafa 20ffaa ga aduun hin linne seena eega jenne irraa eessatti dhuma? Bighuruubi shamsi aakhira yawmin min Ramadaan, aduun lixuu guyyaa gaafa boru ciida jedhamu, gaafa Ramadaanni dhume, bultii 29 illeen haa dhumu, bultii 30 illeen jiini Ramadaana haa dhumu, guyyaa gaafa boru iida jedhamu haga aduun eega gadi seentee kurnan boodaa i'tikaafa taa'een namticha kanaa dhumaa. Wastahabba kathiirun min al-ulamaa, beeytonni ummata islaamaa gariin baay'inni isaanii immoo maal jaalatan? An yakuuna khuruuju al-mu'takifi min al-masjidi inda khuruujihi ila salaati al-iid, bareenni namtichi i'tikaafa bultii kurnan boodaa taa'e Bayti inni i'tikaafa isaatirraa bawu osoo achumaan dirree ciidaatitti bayee jedha. Dirree ciidaatitti osoo baye. Garuu laylatal ciid, guyyaan boru iida jedhamu, halkan suni halkan ramadaanaa jedhamee hin herregamu. Adda inni guyyaa halkan ramadaanaatirraa adda, akkuma aduun gadi lixxeen gad seente yoo bahe homaa rakkoo hin qabuufi, garuu baay'inni ulamaa'a dirrema iidaatitti akkuma bultii kurnan taa'een achumaan haa bahu jedhaniya. Raabi'aan, yajuuzu lilmuslimi an ya'takifa fil masjid, nama islaamaatiif hin hayyamama masjida keessa i'tikaafa taa'uun halkanirra guyyarra. Irra xiqqaani yeroo i'tikaafa taa'anii sakandi haga silaa zamana xiqqa hagana waan jedhamu hin qabu. Walaakin liyahrisi almuslimu an ya'takifa i'tikaafan kaamilan, garuu namni islaamaa haa futunu haa bololu i'tikaafa guutuu taa'u waan sa'aatiin lakkaahama. Akkuma nabiin keennaa sallallahu alaihi wasallam taa'an guyyaan lakkaa'anit taa'an, sa'aatiin lakkaa'anit taa'an. Yoo san hin dandeenne ammoo ya'takifu fil awqaati allatii yastatii'u min laylin aw nahaar, sa'aatima danda'u osoo gaayaa maghriba salaatee haga ishaa'ii eeggatee achiin taraawiiha salaatee irraa bawulle, yookaa asrii salaatee zuhrii salaatee haga asriin gahu achiin taa'ee eeggatelle, haguma dandaheen namu. Wal yajtahid fil i'tikaafi fil layli, halkan keessa haa filatu irra caalaa i'tikaafa halkan, aw fi juz'in minhu ala al-aqall, yoo diqqaate akka amma jenne san maghriba irraa haga ishaa'ititti hagana taa'u haa itti futunu, taharriyan li laylatil qadri wa tam'an fi thawaabihaa. Maalifi? Laylatal qadri bultii kurnan boodaa kana keessa jirti. Yoo guyyaa taa'e halkan kana dhabuu danda'a. Yoo halkan taate ammoo juz'ima fedheyyuu haa ta'u halkanirraa laylatal qadrii kana argatuu danda'a. Sawaaba isii san kajeellaadhaaf halkan keessa osoo taa'ee bareedaa. خامسا، شنفان، ليلة القدر غير محددة في ليلة معينة. ليلة القدر halkan jedhamu kun, halkan sawaabni isaa guddaa ka waggaa 80 wahiin herregamu kuni, halkan kana jedhamee jala sararamee waan beekame hin qabu. Haa kajeellamu malee. Ofii isiin ammoo bultii kurnan boodaa ji'a ramadaanaa keessaan baatu. وثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي كينرا وني أنه قال: تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر من رمضان. والآنتا فلتا بربادتا ليلة القدرين halkan qaraab kurnan boodaa ji'a ramadaanaa keessaa jedha. Halkan qaraa kurnan boodaa ji'a ramadaanaa. Muttafaqun alayh. Halkan qaraani kurnan booda ji'a ramadaanaa bultii 21, 23, 25, 27 fi 29 kana keessa soqadhaa jedha. Kana keessaan bahuu maarree namni kurnan kana keessa cibaadaa godhe, ka i'tikaafa taa'e, ayyama rabbii kennaatiin in milkaa, harkan sanin argataa. Jahaffaan, إذا قام المسلم ليالي العشر الأواخر، namtichi yoo dhaabbate, namni islaamaa tokko manuma ufiititti, saloonimatti, zaawiyaa isaatitti yoo ka dhaabatu ta'e, nama kana muctakife hin jennuun, i'tikaafa taa'ee hin jennu. Maalifi? Ulaagaa i'tikaafaatu masjida keessatti ta'u sanumaa, masjiduma sanuu ijmaa'a ulamaa'aatiin masjidaan alan tahuu jedhaniin. Masjiduma sanuu masjida jamaa'aati miti. Yoo dhiira taate masjida jum'aa jaami'a tahuu qaba. Maalifi? Yoo ka. Kurnanin taa'a jedhee kan niyyatu tahe, kurnan kana keessa hajji wanna jum'aa jira, jum'aa jedhee bakka i'tikaafa isaa sanirraa baha waan ta'eef. Torbaffaan, إذا كان المعتكف يعتكف العشر الأواخر من رمضان كاملة، namni tokko bultii kurnan booda ji'a Ramadaanaa kana i'tikaafa taa'a yoo jedhe guutuu, i'tikaafni isaa waa baay'een jalaa baduu dandaya. Tanallee qabadha, waa baay'een jalaa bada. San keessaa irra beekamaan الخروج من المسجد بجميع بدنه بدون حاجة. Sanirraa tokko yoo awwalan sharraxatin masjida irraa bahu, qaama isaa guutun gaduma bahee ala bahe, haajama wahiitiin ala akkanuma. أما إذا خرج لحاجة لا بد منها فلا بأس في ذلك. Yoo haajaa wayiitiif ka gadi bahu taate, haajaa san gadi bahu malee kan argan dhimma bu'uuraa, dhimma hama'aaf yoo gabbaye, sun rakkoo hin qabu. Akka haajaan sagaraa ka fincaanii itti jiraachuu, yookaan waan nyaatu namni fiduuf hin jiru, ufii deemee faa fudhatu, kana malee jiraachuu wayi danda'amaare, yookaan immoo ihtilaamee faa masjida keessatti janaabda'ee janaabaa sanin dhiqadha jedhee yoo gadi bahe faa malee. Lammaffaan, الجماع, qunnamtii saalaa godhu. Duraanuu masjida keessatti waan akkana hin malu. وإخراج المني عمدا, maniyyii beekaa ofirraa baasu, ufumaarraa karaa baasellee hin baasu, bishaan ilmi namaa irraa uumamu kana ofirraa baase beekaa. أما إذا نام فاحتلم, yoo rafee ka hirriba keessatti janaaba'u ta'e immoo، فلا يبطل الاعتكاف وعليه أن يغتسل على الفور. I'tikaafni isaan badu kuni waan humna isaati oli. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Rabbi lubbuu takka dandeettii isiitiin alan dirqu. Kana jedhee i'tikaafni isaa irraan badu, ariifatee dhiqata. Sadaffaan, الردة والعياذ بالله, isliminnaa gadhiisuu namtichaati. Rabbi kanarraa nu haa eegu. ومن ذلك سب الذات الإلهية. Sanumarraa rabbiin faa arrabsa, diina islaamaa faa arrabsa osoo itikaafa jedhu, diina rasuula, yookaan huma amantiin isaa ittiin badu wahuma wahii dubbate. Silaafuu namni itikaafa taa'u akkamitti jedhaa miti, yoo kamalu taate isliminnaa uf duuba deebi'ee kafare, bade jedhaniin itikaafni isaa. Sharxii itikaafaattu qaayidaaree isliminnaa qabaatudha, aqlii qabaatudha, buluuga. Isliminnaa santu bade sharxii. فائدة، إذا اعتكفت المرأة في المسجد, dubartii yoo masjida keessatti i'tikaafa teette, dubartiilleen hin teetti, osoo isiin teettu yoo dhiigni aadaa ji'aa irraa baye yookaan dhiigni dhalaa yoo ka irraa ba'u taate، يحرم عليها المكث في المسجد. Dhiigni irraa baye sun masjida keessa turuu haraama isirratti bade i'tikaafni isii. فينقطع بذلك اعتكافها. I'tikaafni isiidhaa yeroof addaan cite, baden jennoon. Yoo maltee ka kurnan boodaa osoo hin dhumne xaharattu taate, yookaan deettee dhiigni sun irraa ka dhaabatu tahe, kabayoo duraa san irratti ijaarte, sanumarraa lakkaahattee itti deebiti. Eega qulqulleeffatte jechuudha. Akkuma namtichi janaabaye, yoo janaabaye dafee gadi bahee dhiqatee ol deebi'ee itti fufu, isiilleen akkasi. وكذلك إذا طرأ على المعتكف, akkasuma namticha i'tikaafa taa'urratti yoo ka argamu taate gaggabdoon, uuman gaggabdoo qaba, in gaggabe, yeroo haga gaggabdoon sun itti jiru i'tikaafni isaa addaan citee jedhaniin ulamaan islaamaa. In niyyata, wayta fayyee qaamni isaa uf beekee akka duritti sammuun isaa isaa deebite, niyyatee kama duraa san irratti itti fufa, i'tikaafni isaa hin bannee jedhaniin. Kuni akkaataa nama i'tikaafaatii fi waan i'tikaafa namaa nama jalaa balleessurraayi. ثانيا، آداب الاعتكاف. Lammaffaan immoo naamusni nama i'tikaafa taa'urraa eegamu tokko maa inni? Namni masjida keessa i'tikaafa taa'u maaltu isarraa eegama? أولا، ينبغي على المعتكف أن يخلص نيته لله تبارك وتعالى. Namni i'tikaafa taa'u tokko niyya isaa Rabbii qulqulleessuu qaba. Ollaa keenna namni keenna in taa'a, an akkamiin mana oolee bula? Hiriyyaan kiyya taa'e, an akkamiin mana oolee bula? Dhiirsi kiyya, niitiin tiyya, maaliin kiyya? Kanaami. Yoo niyyaan kan jiraanne taate, dalagaan aslimaa bubbee daaraan fuute, buqqee dhadhatti buute, buqqee dhakatti buute, dhadhaa ibidda bu'e, homaa faayidaa wahii keessa hin jiru. Rabbiif niyyatuu qaba. Nabiin keenya hadiisa abbaa umaamaa keessatti sallallahu alaihi wasallam: إن الله لا يقبل من العمل إلا ما كان له خالصا وابتغي وجهه. ربي دلقا نمران قيبلو yoo isaaf qulqullaahee jaalalli isaa ittiin barbaadamee hojjetame malee jedhan. رواه النسائي والطبراني وقال عنه الألباني حسن صحيح. فإن يكن المعتكف مخلصا لله، namni itikaafa taa'e tokko yoo ka Rabbiif qulqulleessee taa'e, sawaaba Rabbi irratti herregatee yoo taa'e, yoo kun hin jiraatin, sawaaba Rabbi irratti herregatee Rabbi irraa sawaaba argadha jechuu yaadee yoon taa'in, nama nabiin kenna: رب قائم حظه من قيامه السهر. Baay'eedha namni dhaabbatu ka dhaabbii isaatirraa gurzaa qoodni isaa jecha Rasuulli jedhan. San riwaayaa Imaamu Ahmad ka Imaamul Albaaniin saxiiha jedheen keessatti baay'ee jedhan, namni halkan dhaabataa bulu ka ijji hirribaan gurza'an isa gubdu, ka dhiigenni miilatti isa gale, ka sawaabni isaa waan kana keessaa gurzaa fi dadhabbii malee homaan keessaan galle. Riwaayaa kaan: رب قائم ليس من قيامه إلا السهر jedha. Baay'ee namni dhaabbatu ka dhaabbii isaatirraa gurzaa malee homaan argannee nama san taa yoo Rabbii qulqulleessanii itikaafan taa'in. Anallee isinillee Rabbi nu haa qulqulleessu. ثانيا، ينبغي على المعتكف أن يجتهد. Wanni barbaachisu nama itikaafa masjidatti gale tokkorraa tattaaffii jaba isa barbaachisa, jabaatu isa barbaachisa. Keessattuu halkan kurnan booda ji'a Ramadaanaa kana keessa jabaatu isa barbaachisa. Maali? Sawaaba nabiin kenna himan kana argadha jedhee. Maal jedhan Rasuulli? من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Namni dhaabate jedhan ji'a Ramadaana Rabbiin dhugoomse, sawaaba Rabbii kiyya irraa argadha, naannoo kiyyatti biyyi dhaabata jechuuf kan dhaabatin, an eenyu gadi jechuuf kan dhaabatin, macsiyaa isaati katare Rabbi isaa araaramaa jedhan. Waan kana niyyatee qalbirra galfatee dhaabii isaa sirreeffatee dhaabatuu qaba. Yaa Rabbi naa kenneen hawwi'in. كما أن في هذه الأيام ليلة القدر، kunnan boodaati itikaafa jirtu kana keessa ليلة القدر jira jechuu wallaalin، التي هي خير من ألف شهر، ka Rabbiin kenna Qur'aana keessatti isiini ibaadaa ji'a 1000 caaltii jedhee dubbate santu as keessa jira jechuu hin wallaalin. Adda isiititti illee Rasuulli hadiisa Bukhari Muslim odeessan keessatti riwaayaa Abi Hurayra: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Akkuma ji'a Ramadaana mararraa himan, halkan tokkicha qadrii san namni dhaabate Rabbiin dhugoomse, herrega Rabbii isaatirra kaayate, macsiyaa tare Rabbi isaa dhiisaa jedha. Dhaabii halkan kanallee laal, halkan tokkocha kana ibaadaa ji'a kumalleen caala. Namni niyyaa isaa qulqulleeffatee sirreeffatee dhaabatellee badii isaa katare Rabbi isaa dhiisa. Kanallee niyyatee itikaafa taa'a. فيجدر بالمعتكف أن يشتغل بما لأجله شرع الاعتكاف. Maaltu barbaachisa nama itikaafa taa'e tokkorraa? Waan silaa itikaafni karaa godhameefitti jabaatuu qaba. Xaa'aa dalaga, waan Rabbi jaalatu, dubbii isaa keessatti, adeemsa isaa keessatti, jecha isaa keessatti, gocha isaa keessatti, salaata faa baay'isa, sunnaa mutlaqa, zikrii faa godha: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. Zikrii nabii keenyarraa dhufe godha. Du'aa'ii guddisa. Ammallee Rabbi isaa kadhata, khayrii diinaa, khayrii duniyaa. Ibaadatti jira, Rabbi isaatitti dhiyaate. Du'aa'ii baay'isa, araarama yaa Rabbi naa dhiisii baay'isa, tawbaa baay'isa. Keessattuu qiraatii Qur'aanaa faa baay'isa, nama Qur'aana qara'ee beeku yoo taate. Kanaan shaagalama. Kana wanni inni dalaguu qabu. بل إن بعض المالكية والحنابلة كرهوا للمعتكف الاشتغال بتدريس العلم. إنما warri madhaba maalikiyyootaatii fi xanaabilaa ka Imaamu Ahmadiin hordofan, namni itikaafa taa'u tokko ilmii qara'uun qabu. Masjida san keessatti yoo ka ilmii wal qaraasisan ta'e. Ilmiyyuun qara'ini zikrii haa godhu, Qur'aana haa qara'u, istighfaara haa godhu, Rabbi haa kadhatu akkana jedha. Moromeen baay'isin, barreeffama hadiisaa hin barreeffatin, ulamaa'a bira hin taa'inii jedhan. فهذه العبادات بالرغم من درجتها العالية، عبادة نما علمي قرأوا ka ilmii walii munaadaraa godhuu ka kitaaba'aa kun haa waan bareedallee tahuu, har'a namni i'tikaafa taa'e tokko wanni bareedni isarraa eeggamu salaata, zikrii baay'isu, araarama Rabbii baay'isu, qiraatii Qur'aanaa baay'isu, tafakkura. Eega adda bayee namarraa haasawaaf adda hin baane, namarraa adda bayee uumaa Rabbii isaa tafakkura godhu, waan Rabbi dachii tanarratti uume, waan Rabbi samaa'ii keessatti uume, uumaa Rabbii keennaa kana tafakkura godhu ka halkanii ka guyyaa kana wanni inni adda bayeefii jedhan. Ee, dhugaa barbaachisa, bareeda. Tafakkura haa baay'isu, qiraatii Qur'aanaa haa baay'isu, du'aa'ii haa baay'isu, zikrii haa baay'isu.